Waa'ee. Guyyaan kunis numa dabra garuu. Guyyaa meeqa amma isin kanaa shinni isin irra dhume akkana yaa hojjetan. Guyyaa 5. Guyyaa 5 guutuu. Awwa rabbi ijaa. Maal nyaatanii dhugu jirtan dub? Haa sirriitti lagee. Guyyaa 5. Guyyaa 5 guutuu waa takka afaan hin tuqin sin jedhu waan ani seeta. Maali muradheetii waa'ee baay'eetiin deemu jira. An garuu san hunda hin harkanne. Yaa Oromoo harkaa kunoo. Sirra jiraadhinee wayillee isin goonu qoraan hin balleessinee dhiisine. Guyyaa 5 guutuu uumaa takka nagarree jaa mucaan. Guyyaa 5 guutuu waa takka nagarree. Mee namichummaan gaara kana keessa nama fidee gaara kana keessa nama biraa deema. Fuula rabbii isaatii maal eeggata? Keenyaa nuufillee du'aayii godhaa asumaan warri biyyaanii baane jettanilleen. Hawaalaa ta'uun dhabduuti kainuun ni ana. Waalaa. Dhugoo nuti akkasii miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffata. Baga nuuf jiraattan bakka isin jirtanitti nagayinni rabbii guddaa isin bira haa jiraatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Obsa. Kun amma zabaatii teenya lakka. Guyyaa 2 qoqqola garreeti. Akkasii daawwattoota keenya jiruun taaribaa jechuun kun tana laal. Mee dhiyana keenya laaqana keenya qadaa isin garsiifna waan nuti nyaachaa deemu jirru. Kana nyaachaa deemu jirra laal. Odama jaanii waan kana. Midhaan jiraarraa godhama. Ogguu karaa deemu. Namatu godhama. Laal ijoollee takka ififu. Ajaa'ib. Ijoollee. Boo. Eessaa dhuftan? Ayi. Aboo gaara kana keessa namni jira. Torbaan gara takkaa nama nagarreen jira. Eessaa dhuftan isin? Mee bishaan illee qabdanii? Koo koo koota. Kota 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 qoonqoo nuti itti kota. Eessaa Koota ni jira. Yaa qoonqoolee takkaa na ergine. Qoonqoo takka na garree. Eessa yaa jirtan? Suutii suutii. Suutira. Koota as tattaame. Yaa Oromooti. Qoonqoo qabdu hundi qabdanii. Ajaa'iba. Gaara kana keessa illee Oromoon jirti. Oo karaadha taaribaa yaa'u jira bara. Eessa eessa yaa Qabnoo jirtan? jiraatan. Dhukaa bara arma gadi nu jalaa fayyaa. Eessa gad? Bishaan kadhanneeti. Karam silaa karri isin deemu jirtan. Silaa suutii yaa'u jira. Suutii yaa'u duba karaa kana. Suutii karaan suutii yommuu kanaaf taqabbala jedhe. Karaa suutii nuti kanuma jeenu Kami kan isin duraa buufatee. Maallaqa nurraa fudhatee? Dallaatichi arma jira. Maallaqa isin irraa fudhatee moo? Duraa fudhatee asiin waan dhokachuu deemu kan itti hunuma garee walii dhabne isumaa. Isin jalaa badee? Hai. Kunoo daawwattoota keenya harkaa ijoollee xixiqqoo makluuqa tana laalaa mee mucaa kana fa'a laalaa kaanis ijoolluma tana mee rabbii ijaa akkatti deemu laalaa gaara kana keessa. Kunoo laa gaarri isaan keessa deemu jiran laalaa. Laalaa nuti guyyaa 4 gaara kana keessa deemu jirra guyyaa 4 guutuu miilaan gaara kana keessa kana fakkaatu keessa deemu jirra. Mee bakka ijoolleen tun jirtu harka rabbii ijaa kophaadha deemu jiran kophaa. Amma laa bishaan kana dhugaa dura. Bishaan. Dhugaa bishaan kana. Dhugaan kanuma qabna nuti illee rabbii jira. Rabbi qabna kana Awwa booda. tokko maruge gaara keessa bishaan fittin guddisanii. Laagumeef jiisi. Itti kanne isattis. Wayi bada ana. Soolaa kiyya kana isaa fidde. Akkam kana? Soolaa niin uffadha kayaa gaara keessatti. Kana uffattama? Manaa fi isuma kanaan qaba. Kanaan uffadha. Laalaa mucaan kun qamisallee irraan qabu kun akkana deemu jira harka. Kanaan uffadha. Kana uffatta? Kanaan uffadhee bulaani. Karaan deemu jiraami. Waa uummattiin baay'eetiin kan uffadhee dabaru jiru osoo biyyatti jaballoo qabu. Wayi rabbii kiyyee. Kunoo daawwattoota keenya harka akkana. Mee gaara ijoolleen tun keessa deemu jirtu. Dhaabbaa gaara irratti ol beetin isin garsiisa. Guyyaa 4 nuti gaara kana keessa deemu jirra. Gaara isaan keessa deemu jiran isin garsiisa qoya akkasumatti. Gaara isaan keessa deemu jiran. Laalaa kunoo laa. Gaara kana keessaa kophaa dhufti ijoolleen tun. Gaara kana keessa wanni takka shimbirroon hin jirtu nama dhiisi. Oromoon bakka hundumaa mul'ata. Harkaa gaara isaan keessa jiran laa. Gaara kana fakkaatu. Kana keessa kophaa isaanii yaa'u jirtu ijoolleen tun. Karaa suutii tijaaniitti asiin deemu jiran sanu. Karaan suutii kanaa miti kunoo laa lamma isaan bakkaan itti dhiise achi tattaa'u jiran. Karaan suutii kanaa miti. Hawa kanniif qoonqoo sayyaa. Kanniif. Kunoo akkana jirra. Nu ifiifuu kana keessa deemu jiru. Ijoolleen lamaan xixiqqoon tun kana keessatti kophaa isaanii yaa'u jiran kophaa isaanii. Gurbaan as fidee maallaqa irraa fudhatee jalaa bade. Gaara kana fakkaatu keessa. Bishaan barbaade yaansanuu isaanii bishaan barbaade deemu walitti dhufu. Teenyaafuu bishaan hin qabnu bishaan fixanne hanguma qabnutti kan hin egaa maal goona. Boo. Ijoolleen tun tolaalti shekkatti isaan godhisan maqaa. Hin beeku yaa. Maqaan beeytanii? Awwa maqaa beeynu maal godhuuf dandeenya? Bikki tun bikkatti fiifuu nama beeynu nama barbaaduu dandeenya. Kottu gaa nuti kottu gaa nuti nutis tanuma eeggannaati wajjuma nyaanna ijoollee tana. Alla. Warqaa nurra isaanuma dhume jeetiin firraa nyaadhaa jee. Haa nyaatanii dhaqe. Milkooyta yaa'u. Kunoo daawwattoota keenya harkaala. Ijoolleen ijoollee tana ta kophaa deemu jirtu. Isaanii kophaa deemu jiru walitti dhufne. Yalla nyaadhaa. Tokkodhaan Nyaadhaa. tokkodhaan wanni Kanuma hojii nyaanna. biraan jirtuuti. Kanuma hojii nyaannaa nyaadhaa. Rabbi galanni haa ga'u kakudamuma keenya kanaan wal nu garsiise. Daawwattoota keenya bitaa nyaachuu jirtan aan hin jedhina. Kan kaameraatti qabeetu kana na godhe. Bitaa nyaachuutu hin jiru. Mirguma immoo kaameraa irratti bitaa fakkaata. Kaameraa harkaaniin qabe waan ta'eef fuulli gaggaragalee akkana ta'e. Kunoo laala waan nyaachuu jirru laa. Mana ogwaa keessaa yaaneen nuti kana taane. Isin silaa ammoo dhuftanii biyya. Ammoo dhufnee yaa'u. Mee kana faa laala mucaan kun faan shodheedha yoo. Daa'ima laala. Baarraa bara ammoo bulee jira. Eh? Baarraa bulee jira laala. Maallaqa biyyarraa na itan boo'isaa tibreef. Yoo rabu minaa. Mala biirraa neetaniifi. Tumee nu buusi. Tumeeti. Way bada'an. Yaa Oromoo xiyya harkaa kunoo tumeen nu buusise jaamcaani. Duuba bakka silaa waa walii godhuu qabnu keessatti waa wal godhuun tun nurraa bareeddii Oromoo teenya isin akkuma gartanittu. Maa bareedduu akkasii nu bira bade. Qarshii meeqa buuftee maallaqatti? Hoo maallaqa Itoophiyaa qarshii kun dhibbaan Yaa Rabbi. Kun akkana hundaa jira harkaadha. Eessa seentan walaa haa taki boo maali eessarraa seentan silaa? Bishaan Ol baasee ol baasee haa nyaatani. Nyaadhaa kudama. Hoggaa Hin qabnu jettee laa ittiin taa'in haa nyaatani. Rabbi qabna kana booda hafe. Yaa Rabbi mas nyaanna waa. Qoota wallah. Haa nyaatani. Bishaan qofa ittiin guddisina namni hoggaa karaa deemu bishaan qaccalladhu hin deemuu danda'u. Yaa'u san tokkotti na laaffite daa. Bishaan bakka gartee haroo hundan dhugin. Bishaan waa xiqqoo dhugan bishaan haroo hin dhugin amma. Namni gara kaasaa meeqaatu karaa kanatti Mee jeessa. duuba amma lafti tun lafti isin deemu jirtan asii miti karaan kun karaa biraati. Haa suudii waa jiru isaa muka yaaditti. Yamani gad deebi'a. Yaman biyya raamataati. Nutummaa homaan yaanenne karaa kana yaa'u. Baadiyyaa Yaman seenaa dalagaddaa. Yaman yoo dheeytan wanni takka ta isin dubbatu hin jirtu baadiyyaa keessa yoo isinummaan dalagachuu dandeessan. Karaa isin qajeelchina torbaan deemtan ammoo. Galatoomaa gaa'isinis. Bakka bishaan jirus isin geessineeti asirraa deemanii imma bakka bishaan jiru guyyaa lama deeman. Guyyaa lamaan kana if duuba gad deebinee isin geessinee dachaanoo. Akkam? Bakka bishaanii san geessinee deebina. Awwa baarfa gosan boo. Geessinee deebina. Guyyaa lama gayyaanee geessinee dachaan. Haala bishaan keessaa yaa. Haa dachaanii. Awwa milkoo argattaati inni kun nu hayyame yaa waatummaan nu hayyame yaa. Hayyee rakkoon qabu isin keessa. Gayyaanee geessinee dachaan. Rakkoon qabu Oromoo teenya isin keessa. Galatoomaa isinillee akkana nu jechuu waysanii. Daawwattoota keenya bakka tanarraa bishaan bakka guyyaa lama deeman jira bishaan. Nuti rakkanneetumaa Deemnee yoo achi deebifne malee ijoolleen tun ni dhumti gaara kana keessatti. Yaman Nuti osoo deemnu lafee garre Yaman biyya raamataati. Yamanitti ol Yamanitti ol dachaa Yamanitti ol dachaa Yaman hoggaa dheeytanis karaa sanaa yaa'ina. Sana asitti hin dhaqina. Sana jiraachuu dadhabnee yaalan otoo. Baadiyyaa dheeytanii baadiyyaa nagaan dalagattan. Malee karaa biraan deemina. Jimaan inni jiran ni qamaatan. Ni dalagattan. Arabni gaddaadhaattis beektaa tokko tokko hattuu jira. Jimaan maal jaamboo? Nama maallaqa namaa kan nu bira dalagadha. Jimaan maal jaanaa dalagatanii taa'anii usanii. Oromoo teenyarraa araba kanaa wayyaa'u gara guullaale. Walittoon dhufan. Oromoon bakka hundatti isaanuma akka ol dhoorke. Kun deessan mana Maal hundame. akkuma lafa nagayaa osoo haa tattamee hin godhin akkuma nu duraa buusee gaara nu nagee gaaraa maana isatti. Mee namni as nama fidee kam nama dhaabatee haa maallaqa fudhatee. Dhiisi kan nama akkumatti beekuutu akkanaati dhiisi. Sabni fadhee ujallaan dhabu. Waa'ee. Guyyaan kunis numa dabra garuu. Guyyaan akka amma isin kanaa shinni isin irra dhume akkana yaa hojjetan. Guyyee shan. Guyyaa shan guutuu. Awwa rabbi ijaa. Maal nyaatanii dhugu jirtan dub? Haa qoota gadee. Guyyaa shanii. Guyyee shan guutuu waa takka afaan hin tuynoon sin jedhu waan ani seedha. Maali muradheetii waa'ee baay'eetiin deemu jira. An garuu san hunda hin harkanne. Yaa Oromoo harkaa kunoo. Sirra jiraadhinee wayillee isin goonu goraan hin balleessinee dhiisine. Guyyaa shan guutuu uumaa takkana garree jaa mucaan. Guyyaa shan guutuu waa takkana garree. Mee namichummaan gaara kana keessa nama fidee gaara kana keessa nama biraa deemu. Fuula rabbii isaatii maal eeggata? Kamin ilmi namaas wal fidee bakka tana wal dhiisee wal biraa deema. Awwa an nama gaariidha bara muslima yaa. Haa muslima isaa waan gadamtu. Rabbi zajaani kafalaaf nama bakka tana isin fidee bakka tanatti bakka tana isin fidee isin jalaa bade Rabbi zajaa haa kafaluuf waan jennu hin qabnu waan biraa maal jenna. Garuu immoo isin asiin ol hin deebina. Asirraa bishaan bakkas guyyaa 2 deeman jira. Achi bira dabarre mana. Deemsuutti hin ba'uma. Hin jirtu anaami karaan suuti kara biraati Amma suuti. nuti asinuu nutuu hoomaa yaanenneeti. Kun karaa uumaa. Nutis dallaalin nun deemu akkasuma nu jalaa badeeti. Garuu nuti biyya Arabaa tana keessa waan turreef afaan Arabaatis ni beekna. Yoo Rabbi nu fide mootummaa nu qabu bishaan qabnu inni yaa'u jirra. Kanaafuu isin tan isin kadhannu bakka bishaan jirutti isin gad deebifna. Obsaatuma beela ta'e karaa irra rafaa. Nama akka Oromoo fakkaatee isin bira dhufee rafee kaan hojjaa isin hin jiru. Ijoollee meeqaa jirta dallaallee ergite baranda irra namaa hojii raftee mana dallaala nama keessa to'atan. Waan hundaa hojii rafinaadha. Kootu hoggaa isin hin jaan Oromootti cin gorinaa yaa caljaadha. Araba hedduu hoggaa agartan araba cinaa yaa. Nama makiinaan isin fuudhu arabas tolee jettanii makiinaa hin korinaaf. Kanaafuu obsaadha. Asiin karaa haa takka osoo ol hin gorre karaa adaniyyaadha. Nagayaan deetarradaa. Haala keenya jijjiira abo. Ayyoo qaama deemnu. Ni deemna ayyee galatooma gaa'ii. Nyaadhaa fi ta'a kutuma. Nyaadhaa qoonqoo nyaadhaa fitaa. Bakka bishaanii san hin qaanfatinaa nyaadhaa. Hin qaanfatinaa. Malee nyaachuu numa feena. Isin gad deebinee qoonqoo laalannee dachaan nuti. Nyaadhaa fi ta'a nutis raashinii nurra dhumee wayifirraa iftuu bakka dachaanee raashinaas fudhannee. An hanga kana niin kaadhammoo boodu hin kutaddaa hin qabu beekte. Hanga kana niin kaadhan. Asuma keessa kaay. Kaadhu achuma keessa. Haa nyaatanii. Qoba ni geessitammoo. Isin geessina laki. Isin geessina hin sodaatina. Ayyee ayyee. Kutuma guutuma fudhattaa duba. Haa fudhatu dhis. Hanga kana Haa fudhatu. fudhadhaa niin fudhadhaa. Haa fudhatu dhis haa. Boodaa nyaatu. Baara baara baala jaallatu. Laa ni barbaada. Ni barbaada. Ni Ni barbaada naaris nyaadhaa. Hayyee bishaan maqaa Obsaan ni barbaada. Lakki haa dhuganii hanga gaddachaanu. Haala bishaan hin qabnu. Maal fudhannee Bishaan hin duune? qabnu. Hoddan gulaan. Haroo xaliila san dhaynee waraabbanna. Hanga bakka bishaanii dhaynu. Haa kottaa nu garsiisa haruma san nuuf taate yaa. Uti haruma san barbaannaa yookaan nu garsiisa. Wallaahi nutis ammuma isin dura dhufnee xiqqeessoo gatteenya ni beektanii. Ayyee. Kanaafuu Ayii. nyaanneeti xiqqoo qoonqoon isaanii cabtu ciifnee hoggaa hafuura fudhanne. Ayyee. Bakka bishaan sana afaanii makiinaa mootummaa fa'aa duddufanaa isin hima. Ayyee. Amma nuti duudooma irra irraa beekadu. Ayyee. Shafqii isaanii murree jira immoo nuti Ayyadaa duudoo suutii miti asiin adda. Suutiin eessaa Shafqii jala walitti. dhiyaannee jirra. Bakka bishaanii sanii ilaalu gamachaanu mootummaan achiin Hin shirri. dhiyaannu boo silaa dhiyaannee fuunee yaanani. Akkasitti Silaa dhiyaannee fuunee yaanan. Hin dhiyaannu nutu guyyaa meeqa boo yaa. ijoolleen bakka bishaan sanii garree takka taa Nagee jaan. daansan wanta Shafqii seentan tajaamu. Yaa rabbi kiyya. Ijoollee reetii isan baandaa. Boo eessa dhiyaatti guyyaa olii torbaan yaa'u teenya. Akkasii daawwattoota keenyaa kunoo osoo gaara keessa deemnu teenyaafu ijoollee lama xixiqqoo tanaan walitti dhufne amma karrirra dhiyaatu asii xarafa baadiyyaa Yaman biqireetii ifatanii fi kunis ni jira. Ijoolleen tun achi gataa deebitu achi gad deebifneeti bira dabarra nuti. Kunoo raashina waan qabnu qudaman qadeemannuun illee wajji nyaanne ijoolleen guyyaa 2 moo 3 torbaanumaan xuyne yennaani Awa beeltii Wajji isin jirti nyaanne. dhugaa kaasabaatii tanaa sodaa. Akkasitti Oo dhugaa dhugaa. takan naa dhugu. Bootta kana hati maal dhuyte duraan dhugaa dhufte. Irraa argateen tanaa dhiisa kabar. Maal dhuyte ati duraan ittiin jirtu? Takan ni xiqqaa kanatti. Boo suuta dhugaa naan bisaaf itti yaa'e. Fiti usi. Dhugi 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 an dhugeen jira. Dhugi dhugi usi an dhugeen jira. Laban meeqa dhugutti hin jirtu? ati? Hambiftii irraa keessa. Takan naa dhugu. Takan naa dhugu. Dhugi usi. Anuma duraa ofitti waa xiqqoo keessa naan bisiyoo. Dhiisaa dhugu moo? Ati nyaattu jirtaa mi'a hoonoo qabattee na kana ta'e dhiisa. Haa dhugu dhiisi. Finfinnee jira waan qabee. Isaafis mucaan bisaa mucaan bisa. Hodhooti. Bani bishaan gulaadha. Dhugi dhugi dhugi. Akkasii daawwattoota keenya ijoollee tanaafillee du'aa godhaa nuufillee du'aa godhaadha. Rabbiin nagaan bakka itti yaatan. Isin haa geessu ja'a mana keenyarraa baane mana oowwaa baanee gaara keessatti akkanan rakkachuu jirra. Ana sumaanuu dhaamsi mee nama taariba deemuuf maal dhaamtan? Wanni nuti dhaamnu Taariba dhaabu deemu akka inni taariba ganaan deemne yaa'u. Biyyumaa kan baane. Dhaamna. Maaliif hayyoon beektee biyya torbaan takkaa warran bullee yaa'u jirra beektee nutu. Sanumaafuu maallaqa baasuu malee waan maallaqa hin harkanneef jecha sanumaafuu namni teenya Oromoon teenya waan taate biyyarraa bahu biyyarraa hin baane hin qabanii. hin qabanii. Biyya fi taa'anii beelawanii dalagatanii jiraachuu qabanii. Dhugaadha. Akkasii daawwattoota keenya warri biyya teessanii nu daawwattan biyyittii namaa biyyuma namaati. Biyya fi wanni ga'aan jirtu. Balu jireenya gaarii keessa jira jaanii hoggaa nuti bilbilaan bilbiluuf waan nuti jireenya badhaadha jireenya bareedaa keessa jiru itti fakkaatti. Rakkoo nuti keessa ollee bullu nuuf rabbii keenya beeka qofa. Kanaafuu jireenyi biyya namaa gaariin qabu waan ta'eef biyya abbaa fi irra jiraachuutu irra caalaa. Maallaqa baaftanii gara biyya namaa akka yaaneen isinii dhaama. Akkasii qarshii takka baaftanii biyya fi keessaa kaatanii akka yaane dandeenyaan kontoraataan dhalaanis dhiirtinis bifa biraatiin biyya namaa deemaa malee nurratti jiila isinii haa taatu biitti namaa biyya namaatii biyya namaa keessa taaribaan deemuun fokkottuu keessattuu namni biyya jiru baasaboora baafattanii baasabooraan biyya feetan yoo yaatan irra bareedduudha. Gattaa'ee kaa kana. Saniifu akkasii daawwattoota keenyaa nuufillee du'aayii godhaa asumaan warri biyyaanii baane jettanilleen Hawaalaa ta'uun dhabduuti kainuun ni ana. Wala. Boo nuti akkasii miti. Nuti akkasii miti boo. Hayi. Dalagaa mucaan waan jiru isaanuma. Warra wala ta'uun dhabdu. Mucaan qoonqoo nyaannaan numaanuu isaan warra hawaalaa ta'uu hin dhabde. Aboo nuti warra hawaalaati miti hayi. Nama akka keessanitti fi karaa deemu jiru. Miti biftaan jiran. Nuti warra hawaalaati akkasii daawwattoota keenya du'aayii nu godhaa nu faana jiraadha. Ijoollee tana fuunee gad deebifnee karaa tilmaama kanninee fi sanboota gaanutis karaa amnatee nyaatti fufna. Akkasii kunoo ijoollee tana fuuneeti bikka silaa karaa isaan karaa yaman deebi'aniin qaceelchinee sanbooda nutis amnateenya itti fufna. Hangasitti nagayaan nuuf jiraadha. Guyyaa gaarii qabaadha. Gammachuurra rabbi waliin nu haa deebisu. Ijoollee tanaafillee du'aayii godhaadha. Rabbi isin haa milkeessu jaanii koomentii jalatti du'aayii qaceelloo godhaaf kun ijoolleen tun ijoollee xixiqqoo silaa har'a biyya fayyaddu. Tanaatu biyya namaa keessa deemu jira. Rabbi nageetti haa ta'u. Riskii babbareedduun biyya haadha abbaa isaaniitti rabbi haa deebisu haadha abbaa isaanii biratti gammachuun rabbi haa galchu jennaa akkasii isinilleen du'aayii godhaafi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isiniin jenna.